إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. Eeganaa obboleeyyan keenya, gorsa keenya karraan tanaa تأخر نزول المطر, roobni roobuun booda aanuurraa haasoyna. Maali sababaatamiif roobni wanni booda aanuuf sababaa akkamirraahi booda aanaa jechuurraa haasoyna. فيا معاشر المسلمين, yaa tuuta islaamtotaa, اعلموا أنه لا غنى لأي بلد من البلاد ولا للعباد عن المطر. Biyyuma takkallee, biyyuma feetee haa taatu, gabroottonuma fedhanu, gabroottonuma Rabbii haa dachiirra jiraatan kanuma ta'an hundaahu roobarraa durumtin jirtu. Namni roobarraa duroomu hin jiru. فبدون الماء يموت كل شيء. Yoo bishaan lafarra hin jiraan, wanni hundinuu ni dhuman. والله سبحانه وتعالى يقول: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Bishaan kanarraa goone jiruu waan lubbuu qabaa hunda. Bishaan kanarraa goone lubbu qabeeyyiin hundi irra hedduun siidha bishaan kanaan jiraatti. Yoo bishaan jiraachuu baatan, lubbu qabeeyyiin hundi ni dhumti. فتأمل فتأمل أخي المسلم, obboleessa islaamaa gad ilaali, في حالك, haala kee keessatti ifit deebi'i, atis if laali. فأنت بدون الماء, ati yoo bishaan dachii tanarra jiraachuu baatan, تموت عطشا, dheebuudhaan duuta, dheebuudhaan sijjeessa. والنبات الذي أنت تأكله, mayri silaa mayru kan ati nyaattu hundinuu, فإنما ينبت ويعيش بالماء, bishaaniin mayra, bishaaniin jiraata. واللحوم التي أنت تتناولها, foon ati silaa nyaattee jiraattuun, إنما تعيش تلك الحيوانات بالماء. Hayawaanni ati silaa foon irraa eeggattu sun hundinuu bishaaniin jiraat. وعلى كل حال فبدون الماء يموت كل شيء، فبدون الماء يموت كل شيء. Bishaaniin maleetti wanni hundinuu ni dhuman. فكم نحن أمة الإسلام بحاجة إلى إدراك نعمة الله علينا في الماء. Bishaan samiidhaa buusu kana keessa qananii Rabbiin nuu ta'e kana beekuun akkaan nu barbaachisa. لنشكر الله سبحانه وتعالى على ما أنعم به علينا. Waan Rabbiin nurra qananiise kana akka shukrii Rabbii goonut tanaafuu ni'imaa roobni kun qabu beekuun barbaachisa. يقول الله سبحانه وتعالى: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Rabbiin dachii tana uume, akka firaashaa isinii godhee, irra ciisaniis qaama naman nyaattu, irra deemaniis miila namaa nyaatteen fixu, akkasitti akka firaashaa godhee ka dachii tana isiniif uume. والسماء بناء, samiillee akka gombisaadhaa godhee dachii tana gubba akka isinii uume sani Rabbiin. وأنزل من السماء ماء, samiirraa bishaan ka isinii buusu sani. فأخرج به من الثمرات, gosoowwan waan nyaadhamaa hunda, gosoowwan waan midhaan dhalaa hunda karooba sanii magarse. رزقا لكم jechuun isin nyaachisuuf jecha, akka waan roobna sanii mayre nyaattanii jiraattaniif kana ka isinii magarse jechu. Rabbiin amma kana nicmaadhaan isin biraa qabaa, roobuma kanaanuu nicma ja'aatii meena yaadadhaa ja. إذا كان المطر, roobni kun ummata islaamaa yoggaate, من عند الله, Rabbi biraa ka dhufu yoggaate, لا يمنعه الله عن قوم أطاعوه. Orma qaalii isaa godherraa kan hambifanne Rabbiin yoo ta'e. Fatawa'adahu isiniifin rooba kana rooba yoo amantan isiniifin rooba je'ee baallama kaseen yoo ta'e Rabbiin وهو لا يخلف الميعاد baallama saan hambisu بقوله سبحانه وتعالى jecha isaatiin baallama seen ولو أن أهل القرى odoo warri mandara tokko keessa qubatan آمنوا Rabbii isaaniitti amananii tokkichummaa Rabbii beekanii واتقوا waan Rabbiin irraa dhoorkerraa osoo dhoorkamanii لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض silaa barakaa samii fi dachiidhaati samiirraahis barakaa buufneetiif dachiirraahis silaa barakaa ol deebifnaafi ammoo ولكن كذبوا isaaniitu jecha keenya kijibsiise فأخذناهم بما كانوا يكسبون wahuma isaan carraaqaniif jecha roobarraa kunnee tanaaf jecha isaan qabna. وفي آية أخرى يقول الله سبحانه وتعالى وأن لو استقاموا على الطريقة warreen dachii irra jiru kun hundinuu odoo karaa kiyya kaanan fedhutti naa seenanii irra qaceelanii لأسقيناهم ماء غدقا bishaan hedduudha silaa dachii dhabbuufnaaf ka hangana je'ee mitirkubbii hangana je'ee lakkooysan qabne kana silaa dachii tanarra buufnee fi obaafnaa ammoo maaltu san hundaa'uu nu dhorke nama kana karaarra qaceeleen deemne karaarra mammaqaa tanaafin yaadachiisuudhaaf jecha yeroo gari roobarraa qabaa jaa Rabbiin. تعلمون أمة الإسلام جميعا هند خيسنون بيتا أن العباد والبلاد قبروت ربيتي في بيت هندنو في هذه الأيام يشكون جدب الديار وأننا موهمة الأجر روبان الراجته روباتو وقتي سلا درنو خنما الأجر الران الرابود آني جاني كنهمة الأجرا فما أحراهم أن يلتمسوا أسباب تأخره وأن برباتشزو همنا درة مالف نرى آني بيخون سلا برباتشزا ليتجنبوها وارو برا خطرا أكفقاتني إلاف. فالله سبحانه وتعالى لا يزال كريما ربي يقهنده أرجع يقتك بخيل ما نتنسنتو سبب بخيل ما ربي نوصف لكن واني نمني قرد قالي أكان عمار روبار راجت قدو المنامات تناغر مخين يوقادو بطو إفي ددباني ربي سكباني جان إفي قرار راما مكاني ربي تكنا نقولين انتاتو ججو. وإن من أعظم أسباب تأخره إنه قد وروبنا مرة بود أنسو غفلة العباد عن طاعة ربهم قبروتا إبادة ربي ساني را دقتشو وقسوة قلوبهم قلب ساني قوقون بما رانا عليها من الذنوب دلي إسيها قوقيف جتش قلبي إنما قوقو وتقصيرهم في أداء الصلاة وإيتاء الزكاة صلاة يرون أن قيسو زخاخ النجو خنا خيس التلسومو الرابو دآنو. فمعصية الله رب الدلآون هي السبب الرئيسي في كل بلية تنزل بالناس دلين ما تدرين وان روبا نعمة ربنا مرة خطيب لانا متبوسو دلي ربيت جماعات وأفرادا بلانس تبكدك نما دبوتو تاتو تدكو دكو نما بوتو تاتو سببان بلا دا يقوم هنداه دلما هواس الراخات. أهلكت من مضى من قبلنا الذنوب نمن هندر الدبر دليل أبا ليس دبرس وستهلكنا كما أهلكتهم إن لم نتوب منها. أكما إسان بليست سنت نولي بليست يدد دفن الرادي بن مالي. معاشر المؤمنين Ummata mu'mintootaa, inna ta'khura al-matar, roobni booda aanuun, balaa'un ibtalaana Allahu bihaa, balaa Rabbiin isiidhaan nu mokkore, balaadha, balaa Rabbiin buuse sababaa gabroottan dili'aawuudhaatiif jech, balaa Rabbiin isaan ilma namaa warra dachii irra jiru kana mokkore. Maaliif? Warra cinqii irra sabbaruufi warra immoo sabrii dhabuddaan baasuuf. والله سبحانه وتعالى يقول: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Nuti yoggaa gari gaariidha hamtuu isin gallakkifneet isin yaachifnee, waan isin jettan, waan isin baatan isin laallaa jedha. Nama afaan isaa hoggaa rakkoon dhufte waa hunda haasawu, ka waa hunda dalaguufi ka hoggaa balaan dhufte sabrii sabbareetuma rabbuma kunis rabbumarraa dhufte jedhee itti sabbaru fatanuudhaaf. والخير, hoggaa gari bal'inaan isin fatannaa, bal'oo isinii kennineet, duniyaa tana isinii bal'ifnee, roobaas isinii kenninee, nagaas isinii kenninee, gara isin deemtan, waan isin baatan isin laalla, gara isin deemtan isin laallaa jechu. Maaliif? Rabbiin numa beekaa, namaafi mul'isa. Akkanumatti anis gaari jeetuma namni himataa jedhu haa ta'u, gaarominni fatanaadhaan malee hin ta'u. Fatanaa san jechu kun. وإلينا ترجعون, yoo kana hundaan gorfamuu baattanis gama keenyaaf teeysan, nu biraaf teeysanii. Galli duniyaani ooltan malee bakkitti galtan nu biraa. وعلاج هذا البلاء, dawaan balaa nama balaa bu'e kanaa, التوبة والاستغفار, garuma Rabbii deebu, araaruma Rabbii kadhachuu. An diliin qabuudhaa miti, namni hundinuu ni dili'a. فكل بني آدم خطاء, cufti ilmaan Aadam namni dilii irraa tiifame tokko hin jiru, hundi ni dili'a. Tanaaf Rabbiin hadiisul qudsii keeysatti: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار, yaa gabrootan kiyya, halkanii guyyaa hunda isin ni dili'ooytan. Taraa takkallee dilii irraa haaran baafatan, yoo taan dhiiftan taan seentan, taan irraa baatan taan seentan. Tanaafuu ni dili'ooytanii. وأنا أغفر الذنوب جميعا, ani dilii hundaaniin araaramaa, koottaa gama kiyya. فاستغفروني, na araarama na kanadhaa as koottaa, أغفر لكم, isiniifin araaramaa. Diliin heddummaatte jee isin hin didu, isiniifin araaramaa, gama kiyya koottaa jaa Rabbiin. Waamicha kana godha Rabbiin ilma namaatiif, waamicha kanaa godhe. Ammoo shayxaanni maal irratti dalagu jira? Hogguu waamicha kana Rabbiin godhe, waamichuma garuma waamicha kanaa as dhufuudha dadhabsiise, ilma namaa hifachiise, waan guddoo takkatti godhe. Oduu takka keessatti gaaf tokko shayxaanni hogguma aayanni Rabbiin nama dili'aawe hundaaf nin araarama jechuun buunaan, shayxaanni guddaan gaafa duraa sun, ka hiriyaa ka Aadam duraa sun, ka umriidhaan Aadam dura lakkaawwatu sun, booyatti qabee jedhan. Hoggaa inni kaan booya, ilmaan isaatti dirmatan: "Abbaa keenya, maaltu si boochise?" "Wanni na boochise, ani sababaaniin itti kakadhee gadi ba ilmaan Aadam kanaan heddummeeysee ibidda naqa jechuudha. Waan ina namata meeqa dalage, istighfaaruma taraa takkaatiiniin isinii dhiisa Rabbiin je'eeni, ilmaan Aadam hundi hunoo karaa jannataa qaceelanii, tanaan na boochisaa, dalagaatiyyaa bilaash tahee," je. Yoggaa tana "Hin booyin" jedhaniini imimmaan irraa haqan jedhan ilmaan. Maaliif jennaan, ifii yoo isaan araarama kadhatan malee, Rabbiin akkanuma lafaa ka'ee wayii araarameef dhiifama akkatti wayii godhee hin goon. Araaramuma san akka isaan hin kadhanne goonee, biratti waan haffallii takka, waan faayidaa hin qabne takka bira goonee, akka isaan araaraman kadhanne goonaati, tanaa jechan booyin jaaniiti imimmaan haqatee galee jedhan. Akka isaan araaramatti as hin deemu. Garii maal godha? "Ati dilumaa wayii qabdaa," jedha. Garii ammoo karuma kana addeemee astaghfirullah jechuma kana arrabni waan dhagaarra kaayan fakkaata. Karaa kana shayxaanni bakka tana dalayna je'ee irra wal ta'ee jira jechuudha. Tanaafuu فبلاؤنا من ذنوبنا, balaan nu qubatte hundi badii teenyarraa. ودواؤنا في استغفارنا, dawaan ammoo bakka tam keeysa jira? Araarama kadhachuu keenya keeysa jira. فإنه وإن عظمت المعصية، dilii yooniif akkaan guddattellee، فعفو الله واسع، araaramni Rabbii bal'aan. Odoo diliin teeysan dachii tana hunda guutte, araarama na kadhattanii isinumaaf hin dhiisaa, akkana jaa Rabbiin. ورحمة الله وسعت كل شيء، رحمة ربي وهند بلأتجد. فمهما بلغ العبد من الذنوب، gabrichi hanga fedhellee dilii yoo dalage، فإن shirkii illee yoo dalage، diliin irraa olii shirki، diliin irra hamtuudhaa shirkii sanillee yoo dalage, araarama as deebi'ee kadhannaan Rabbiin dhiifama godhaaf. فإنه لا يجوز له القنوط من رحمة الله، رحمة ربي irraa garaa murachuun ilma namaa kadachi irra jiru kanaaf hin ta'u, tawbaa Rabbii irraa achi fagaachuun hin ta'u. والله سبحانه وتعالى يدعو الجميع إلى التوبة، ربي نما هند خوتا خوتا كما خي خوتا توبتا، yoo baqattanillee na jalatti as baqadhaa malee achi baqattan na duraan baatan ja. قل يا عبادي الذين أسرفوا، yaa gabroottan kiyya keeysa isaa baabaatan، dilii hedduu kadalaydan، لا تقنطوا من رحمة الله، رحمة kiyyarraa garaa muratina. إن الله يغفر الذنوب جميعا، dilii hunda Rabbiin ni dhiisa، rahmata irraa garaa muratina، koottaa araarama kadhadhaa jaa jechuu. Rabbiin nama hunda gara isaatti yaama. Nama guddaa jala baqatan malee irraa achin baqatan. ففروا إلى الله، gara Rabbiitti as dheeysaa malee achin dheeysina. Shayxaanni akka namni akka ilma nuu godhe nama godhe. Ilmi nuu nabi nuu safiinaa jaareet، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، yaa ilma koo safiinaa tiyya tana na wajjiin seenii. Arraa safiinaa tana taate malee bishaanirraa wanni nama baasun jiru, kosseeni jeen. Shayxaanni maal itti fakkeesse? Safiinaan tun gabaabduu bishaan kanarra teesse, yoo gaara dheeraa san korte sii wayyaa jeen. Akkasi gurbaan abbaan kiyyaan safiinaa ta'e tanan amanuu, gaara dheeraa saniin kora jee gaara koree, bishaan odoo deeman safiinaa gaa fuudhanii waliin deemanii, bishaan odoo deeman gaara dheeraa guutanii ilmanuu akkasitti fuudhan jechu. Shayxaanni Rabbirraa achi baqadhu je'eet akka ilma nuutti dalage san nama dalaguu barbaada. Gara kiyya koottaa jee Rabbiin waamicha namayyuu godhaadhaa jira. فيا عباد الله، yaa gabroota Rabbii، إن أقصر طريق إلى المطر، irra gabaabaan karaadhaa gara rooba harkachuudhaat، karaa gabaabaan karaan daddafanii rooba harkataniin، هو التوبة والإنابة إلى الله، gara Rabbii toobachu، garuma Rabbii deebi'uu qofa. Karaa Rabbiin itti nama yaamun, koottaa koottaa na bira koottaa jiru kana, karaa kana deebi'u. وتطهير الأنفس والبيوت والأسواق مما يغضب الله، maddii fi xaaharuudha، lubbuu fi illee xaaharuu، wasaka keessa jiru kawal jibbansaa, kawal nyaachuu, kawal waan hin taane walit dalaguu hundarraa xaaharu, mana fi illee diliirraa, magaalaa fi illee hanga danda'anitti diliirraa, waan Rabbi dallansiisurraa xaaharu. Kanaatu karaan gabaabaan kana. والإكثار من الاستغفار، araaramarraa heddummeeysuudha. فألحوا بالدعاء، du'aa'iidhatti jajjabaadhaa، فربكم يجيب دعوة المضطرين، Rabbiin keeysa yoggu hundaahu kadhaa nama rakkatee Rabbiin ni qeebala. وسلوا مولاكم، Rabbiin keeysan kadhadhaa، أن يجود عليكم من خزائنه المليئة، Rabbiin kuusaa guutuudha qaba، sanirraa yaa Rabbi nurra dhangalaasi ja'a. Kenna kuusaan Rabbii hin dhumtu, sanirraa yaa Rabbi nurra dhangalaasi ja'aati kadhadhaa. ولذا فقد شرع لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي محمد كرارا نقر، عند تأخر نزول المطر بالاستسقاء بالصلاة المعروفة. صلاة rooba yoo dhabdan salaataan kunoo akka dirree bahaa kadhadhaa jeet akkaataatti kadhannuun nuu hime. وعلى المنبر يوم الجمعة، minbara irra dhaabbatanii kadhachuu guyyaa jumacaadhaa، yaa Rabbi nuu roobi jedhanii imaamni hoggaa minbara irra jiru kadhachuu kanaas. Nabi Muhammadii karaa godhe. وبالدعاء المجرد في السجود، سجود خيست اللي خرجوا روبه أو عقب الصلوات وقاموا إيقا صلاة فتأة كرجوا. وعلى كل أحوالهم شوفوا يروا في كان جراتا كيست روبا ويواتشون خرانو قده. فكل ذلك حسن جائز إن شاء الله تعالى. كنن دنوبك آل خرا روبا كنة شرع ليرجع الناس إلى ربهم، وأن هند خرا قدف أكاتات خرا روبان بربادا كان هند وأن ربهم بنيم أكنمني قرى ربي ثاني ديبئني ويتوبوا إليه قرى ربي توبة كديبئني من ذنوبهم دلي ثاني الرا. وليس الاستغفار مجرد لفظ يردد على اللسان. أرارم خندا هقا جنو قلبي دان بدي دان دلقسن الراهن ديبئ جتشون يتانات يا ربنا أرارم جاملي أكنوت أفاني نستغفر الله جتي خندلي دراني سن الرجر تدبين سننتو. وليس صلاة الاستسقاء صلاة استسقاءاتيس مجرد عادة تفعل في الأوطان وما هذا أفقباني دلقان تكامت نيان جراتشونا قبل دقان سر أرقم قبل. وإنما هما توبة وندم وعبادة وخضوع لرب العالمين. واني عقار وبخنة يقاني باستسقاء بهن يقهنداه توبة ملسو شينا وان دلقان الرا ملسو ربي الآن ققرأتشو. فلا بد أن تكون حال المسلمين حال الإسلام توتاتهم برباتشسار بعد صلاة الاستسقاء أحسن من حالهم قبلها. آل دراني الرا حال ججرتني حال تشيبودا الرقاريتو إذا كانوا صادقين في توبتهم. توبة ثاني خيست خرقا دبتا يوتاتا يو توبان دقاته كتبيخا نمو على في ججرته أمل لسا أمل دراني الرا أمل بريداته ملأتشو. لقد كان النبي عليه الصلاة والسلام نبي محمد نته يرفع يديه يستسقي فلا يحطهما إلا وقد نشأ السحاب وصالت الأودية. نبي يوقع هركا الفودة استسقاء خيزكنته هركا لمن قد اندبسوا دوميسي أقسم دفيت لينيات فاسقونا أكدت أبا فمن أقسم روم الأفاف مالف لأنه كان صادقا مع ربه ربي ساتي وجهن دقا دبت. وكذلك خلفاؤه الراشدون ورين نبيين رابكبوا نبي بكري في عمر فاني زكنهم. وإلى وقت قريب هم زمن ديمين وقوت كان الناس يسقون فاسقونا نموت روب بهني خدتنيتما أبافمن ويسألون فأعطونا ربتني ويواتني خنان ركة لصدقهم مع الله في توبتهم. ربي وجين دقا دبة توبة الناساني خيزت ربي وجين دقا دبتني تناف ربي الراركة ورغبتهم إلى الله في دعائهم. يقو ربي ربي خنة أكن قر ربي تقلبي عن ديبعني ربي خجيلا. أما إذا كانت الدعوة بألسنة كاذبة خنا ربي وني الرب مخجبة خقلبين خندلقان كجب سيفتو يخنة الرب وقفان تاتي دلقان أموان براه قاتاد وقلوب غافلة عن الله سبحانه وتعالى قلبي دقتو تاتي رب الرا وأفعال فاسدة دلقاها مامتو جبي فتنيك أبتني خنصن الران ديمي دليل رد ومني خنا يا ربي خنة الربي النبيخة. ولا يغيرون شيئا من أعمالهم دلقا ثاني الرا خواتك كلين ججر. فهؤلاء لا يستجاب لهم دعاؤهم أرمكنا دعاء إنسان قبلمت. والله سبحانه وتعالى يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ربين أمة الران ججيرو وان أمة قبة ربين الران فورو هم إسان في الراججيرني قلبي إنسان الراججير من يوانف ربين الراججير يو قلبي إنسان الراججير من دوفن الراججيرم تو كسمت تيسي. Maftaan jijjiiramaa eenyu biraa kaa suma biraa kaa. Si biraa jijjiiramni dhufnaan waan duraan irra jirtu hamtuu duraan irra jirtu tanaa jecha dhiifnaan Rabbiin sirraa jijjiire. Ammoo yoo ati dhiisuu baatte Rabbiin akkasuma sirra dhiisaa jechuudha. Rabbiin akkasuma sirra dhiisa. Tanaaf ati ifirraa jijjiiru qabda. Warra ifirraa jijjiiree ifii jecha toobaa gara Rabbii deebi'ee waywaata mul'isee Rabbirraa waa harkatu Rabbiin nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، إن حبس المطر روبك أبون وتأخر نزوله رومنخ روب بودآن نوع ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. مكرر مكرتك مكرر ربين قبروتن ساتي مكرراتك. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين. ولنبلونكم دنيا تنرت والله نتسم مكرجين ربي نوهم بشيء من الخوف وهي صدادة واتقو صدارة إسن كيسا فجعفنيتما أكا صدادة من خيزت اللي أكا صدادتن وان إسن صدادتن إسن قديفني سنين إسن مكراج ربين. والجوع بيلان إسن مكر بيلا إسن قديفني وان سلانياتن إسن قاليسني تدجي داما قرتمو أكم مقر إسن قوني بيلان إسن مكر. ونقص من الأموال والأنفس هوريس لا دليدن إسن درا إرفني قتيج أبسني قد ديبفني خسارة إسن فني ججو يخاو زرعي لفا مقرتو تنا روبراك أمني أكيسين أومشو قدام كنين قوني إسن مكر. والأنفس لبون لي إسن الرافن إيتي إسن مكر لولا إسن قد ديبني يخاو ركوبا نمهم ده والفانا أوفو إسن قد ديبني كنان إسن مكر. وبشر الصابرين ورخن هندرتو أبسمو جنة ناقم متشيسي يا ربين. فليصبر المسلم نمني مسلماها أبسو وليفر إلى الله سبحانه وتعالى قرى ربي اتهاديسو وليستغفر الله في كل أحواله شوفها لسا خيزة أرارمها خرتو. وخاصة فليصبر خيساوها أبسو من يتضرر بقهة المطر كأصحاب الزروع والمواشي والرخيساهو جرون ساني روبر دابت خوان لفاب ميرو سن قفا ايقت خوان هريتي فتو قفا ايقت سن كيساهو صبرها جبيسو. فلهم على صبرهم الأجر العظيم صبري ساني رتي أبسا قدار أقبا أبسا قداتو ساني فجرا. إنه هو الواحد الذي يملك الغيث ربي إنما برات أمري روبات كنن إذ قفا بديفة أمري روبا أمري روبا إسا قفا هركا كما إسا قفا النمابوس. وأنه لو حبسه عنا يا ربي زلالم إسنتن كنو جئه نراقبة لما استطاعت أي قوة من قوى الأرض هم نتدجيرت ميشا جبدوك أبدو تكلين ترأيتي روبا خنا نو قد أبسيتين وقد ديبت تنجرت تروبا خنا بوسو دنديسون جرت. فالله سبحانه وتعالى يقول ربنا الآن إلمنا ما خنه قاد بسكن جان أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقه ميسنين قافتا وان بران كبر جتني تموريتني خنين أن اندلي آوين آجون مدل أوين جتني ددني نجلا توريتني درمي. أمن هذا الذي يرزقكم ما أنيو خيسن ياتشس نما يسن ياتشس قدتني إن أمسك رزقه يا رب انت سايسن الراقمته نما يسن ياتشس كلينك أبدنيه أكنجا. Tanaaf obboleeyyan kiyya, wanni barbaadamu gara Rabbiitti addeebi'u, araarama Rabbi kadhachu. Rabbiin nuuf araarama. Namni ati siin araaramuu deemi jee aruu tokkolleen hin jiru. Sababuma Rabbiin itti namaa araaramu guunnaan hundaa'uu Rabbiin namaaf araarama. Insha Allah jum'aa kanarraa qabne namuu gara du'aa'iidhaatti deebine, qalbiinis akka nama wayyooy gara du'aa'iidhaatti deebine. Akkasumatti aladaa fi isniinarraa tokko kamijjaawe istisqaa'a baanaa jedhaniitu lamaa'iin jiranii. Insha Allah achii asitti Rabbiin nu furraan istisqaanii wanni dirree baaniif hin jiru. Yochii asitti immoo furmaanni arkachuu baanne istisqaa'aa fi dirree bahuun hin haftu. Saniifuu ulamaa'iin akkana jedhanii labsa kennanii jiran, aladaa fi isniina tokkorraahi yoo Rabbi fedhe baanaa jedhanii jiranii. Achiin duratti istighfaaraa fi zikriidhaa fi kanatti haa jajjabaannu. Kan ni kadhanna jennu kun Rabbii arjaa teessan. Rabbii dachii tana nuu uume, samii nuu uume, nuu kanaas irra uume, oksijiina nuti jiraachifnu kana kanutti afuufu jechuudha. Oksijiina yoo mana haakimaa dhayte maallaqa guddaa sirraa fuudhan. Laakiin ka Rabbii kun namni maallaqa sirraa fuudhu hin jiru. Bishaan sii buuseeti mitirkubbii meeqa dachii tana guutee maallaqa sin gaafatu. Wanni Rabbiin si gaafatu shukrii qofa. Kana waan namni harkaa qabuu fi waan Rabbiin harkaa qabu waliin madaallee gara Rabbiitti haa deebinu. Warra gara Rabbiitti deebi'u Rabbiin nu haa godhu. Waliifis afwii haa goonu. Karaa sheeyxaanni nu oofuus haa dinnu. Sheeyxaanni Rabbi irraa achi fiigaa jira. Akka ilma nuu godhe san nama godhe. Tanaafuu Rabbiin ammoo natti as fiigaa, natti as koottaa. Akkana jaa gamana haa deebinu. Warra gamana deebi'ee milkaawe Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سها غدقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا في هذا الإسلام قائمين، وحفظنا في هذا الإسلام قاعدين، وحفظنا في هذا الإسلام راقدين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا المطر إنك كنت غفارا. اللهم أنزل علينا المطر إنك كنت غفارا يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.